Dogogoran jechiidha. Miftaan harka kaanii jiran jedhama. أو مفاتيح الأرض. Maaliif wanti kun hayyamni naa kenname jechuu kan jechuudha. Wanta banatu qabaa osoo hin ta'in halaal ta'uutu naa fi uummata kiyyaaf kennamedha. Oo mafaatiiha ardi. أو مفاتيح الأرض. Aaya. Takkaa'u mafaatiiha khazaa'in ardi ni dha kun khazaa'in darbe shakkiin kun. Oo mafaatiiha ardi takkaa'u miftaawwan dachiitu haa miftaawwan dachiitiin kenname jechuudha. وإني Gaafachuu dandeenyu albuuza adda addaa. وإني والله ما أخاف عليكم Awwaa isin irratti hin sodaadhu. أن تشركوا بعدي. An tushriku isin shakalsiisu waa isin irratti hin sodaadhu. بعدي. Eega kiyya, eega kiyya, eega kiyya. ولكن Laakiin ammoo akkanaa jennu duuba. أخاف عليكم. Amma kana jechuun kun wakabara man kabara jenneeti jirraanire. Sammalee hadiisa wanni kanaan keessatti kama ala abdu saalih rasuulli kanaan keessatti ustadota hedduu haasaa jira. Haasaa qaama asaabotaa kana keessaa akka argame. Haaya haasaa jira. Amma insha Allah dhibbaa dhibbatti jechuun guutuu keessan irraa jechuu ta'a dubbii. Dhibbaa dhibbatti guutuu keessan irraa jechuu ta'a malee waa garee takka irratti hin sodaadhu jechuu miti jennee walii galchina adilla. Haya. ولكن Laakiin ammoo kanaa jennu. أخاف عليكم Ani isin irratti hin sodaadha duuba. أن تنافسوا فيها. تنافسوا فيها jechuudha yaa'i. خزمت من واحد إذا تأني تخفيفا كجان كان تتنافسوا فيها. الدنيا تنان كيست الدنيا خيست تكاو خزائن دچي خيست تكاو الدنيا خيست isiin haay wal saamuudhaan isin irratti sodaadhe jechuudha. Wal saamuu jaan kana. Sila asni وفي ذلك فليتنافس المتنافسون جاء الرغبة في الشيء وبالانفراد به جل asni isa. Waan takka jaalatanii isiidhaan bichaa bahuu hajaan tono. Isii wal saamuudhaan isin irratti sodaadha ittiin ayyee. Walitti isii keessatti walitti godhuudhaan jennaan isin irratti sodaadha. Isii keessatti wal kajeeluudhaan isin irratti sodaadha hajaan isii kana. Waan collee takka namni bichaa bahu barbaa jaalatuu fi bichaa bahuu fedhuu hajennu kana. عن عبد الله بن عمر. Akkas goota dubbiin akkanaati. Dubbiin kana jechuun bifa kanaan akkasitti deemuu qabna. Amma gaa eega amata 8tii takka eega amata 7tii dhaqee irra salaate jennee mire. Haaya achumatti kan salaate haaya shuhadaa san irratti salaatee kan jennu Abi Daawudii fi Ahmadii fi Gayrii jeetiin kaasee jira. San malee shawaahiddoota meeqan godhe? 70n godhe. Hamzaa fi tokko, Hamzaa fi tokko, Hamzaa fi tokko, Hamzaa fi tokko, Hamzaa fi tokko meeqa ta'a? Haaya ka jumla irratti ummata jumla irratti salaate jedhu san malee ka lama lamaan irratti salaate kanaa wajjin meeqa ta'a? Torba ta'a. Torba ta'a. 70 ta'a jechuuf hin jedhu. 70 ta'a. Kanaaf nama jaraa 70 ba'a. Adda addatti irra salaate. Haaya Hamzaa hogguu salaatus ammoo Hamzaa bira nama tokko jira. Hamzaan kaan wajjin inni jira. Kaan wajjin inni jira. Shaayinni meeqa? Ka bakka takkatti irratti salaatame juusanii fi kun meeqa walirratti? 70 meeqa? 71 hin ta'u? Bifa kanaan haasee jiru. Bifa kanaan haasawe eegasii deebi'ee isiin sun shaaziidha. Yeroo sanitti hin argamne eega amata 7tti amata 8tti argamte kan jiru kana. Kana ammoo rasuulli dhiisuun kun maaliif dhiise? Shahiida irratti salaatuun hin jiru haraam jechuu kan kennu walaa tusalluu ala shuhadaa ka jettu hoo? As uummatni buluwaa keessa jira. Achirra barreessiti bar ijoollee. Isiin sun munkara jettee. Haya fi'iluma dhiise malee irratti salaatuun hin ta'u haraamii wayi jee hin jenne. Kanuu khusuusa ummatoota Uhud keessatti dhumeessaniin irra salaatuutu sabate moo daandiiwwan hedduu kanaan irratti salaatuu dhabuutu sabate. Irra salaatuu dhabuutu sabate jechuudha. Kana murteessine jechuudha. Bifa kanaan laallee baanaa. Akkatti haasoynaa. وهذه قضية معينة أحاط بها جابر وغيره، علم هايا بأنه تجوز الصلاة آية، فالصلاة عليهم لا، وأجابوا عن ترك الصلاة عليهم يوم أحد بأنه كان الاشتغال عليه. هاي خان خد أجرني أرامنا كني نبر إيسما إساتو فيك شهداء برامو ونما إر صلاتني إرت صلاتني إرت صلاتني تنا ونما دبتون جر غزوات إسا يدوسن كيست إسا تكتي تنرتي أكتي ولت بو إيوان تير إلى صلاة حرامي وصنتير. هاي شهداء أحد إرت صلاة من خان اللي مورت صلاة من نتمو خاني وخرت صلاة تات شهيدون أما جراو زمن خيني خا حال خيس جرتو في الله. هاي أما وان كيس جرو جرا سلا وان جنان دبتني وان راجز ولا شيء قبل بس. هاي دبي نمي تلمامة العالت وان جاء. هاي أكسني إن شاء الله بفصل الله مرباجي سارة حرامنا متيسان جلو سينسون أمو وجاسن إن صلاة من جنة تلتي ونا جبني مجوني مره ترجيح تقلا وترجيح تقلا وا إني دفع ما جا وان حرام سين تدفع ما يعطي جدام لا فخامة جدا. عن عبد الله بن عمر أكسني حتى أمو وجوركم أمامتي مخجيجي قطوني تهدو إساسا أمو أبي داود في بكوتي سنة تقارنون سنة أساسا كيسة تقول الله سنة نج إمينان صدرك خنا بكر وفين تاوس أرجع جريج يبقى خنا سما فان بيرسل إنه خواص. عن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما انطلق عمر رضي الله عنه مع النبي نبي ربي.